الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan hawaasa kiyya? Nagaa jirtu, fayyaa qabdu? Akkam jirtan? Baga nagayaan naa jiraattan isiniin jagaa. Namni jiru waan jiruun dhiisu. Namni jiru gaa waan jiruun dhiisu. Waan jiruu numa dudubbata namni. Mata dureen har'aa sa'a ibidda dhale jetti. Sa'a ibidda dhale. Sa'a ibidda dhale takkaa dhageessanii? Sa'a ibidda dhale jechuun arraabuuf ibidda, dhiisuuf ilmoodha. Akkas jedhaniin isaanii ibidda dhare. Arraabuuf ilmoodha, dhiisuuf arraabuuf ibidda, dhiisuuf ilmoodha. Yeroo garii waan akkasii keessa seenna. Yeroo garii dubbachuufis dubbiin numa ulfaatti. Dhiisuufis diini. Dhiisuufis amantiidha. Diini akkitti dhiisan nama dhiba. Saa ibidda dhalee jedha duuba. Haala bareedaa tokkorraan isin yaadachiisuu barbaada. Haala bareedaa Islaamummaan qabdu. Waan Islaamummaa keessatti namni Muslimaa tokkorraa barbaachisaa tahee mee waan takka gurra isin buusa. Hinaaffaa waan jedhan. Hinaaffaa ni beeytan hinaaffaa. Hinaaffaan tuni arrabsamtuu fi bareedduudha qabdi, faarfamtuudha qabdi. Qacelloon na dhaggeeffadhaa. Namni dhiiratis, namni dubartiitis, dargaggeessinis, shamarraniis. Qacelloon na dhaggeeffadhaa. Yeroo garii haasawni garii akka namaan taanellee numan beeka. Afanadribu ankum dhikra safahan. Sabo yoo isinilleen ummata jallataa taatanii karaa Rabbirraa garagaltan, gorsa isinirraa dhiifnaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duuba isin gorsuu dhiifnee silaawuu jallatan jennee firraa dhiifnee gorsa isinirraa maysinaahi jee. Lakkii dogoggortanis bayyanattanis Gorsi waan dhaabbatu. Abbaan Rabbi fayyade ni fayyadama. Silaa dirqama hin qabnu. Nama dirqisiisuu hin dandeenyu. Aangoo dirqisiisuu Rabbilleen nuun kennine lasta aleyhim bimuseyxirin illaa man tawallaa wa kafar. Rabbiin Nabi Muhammadiin akkana jee sallallahu aleyhi wa sallam aangoo takkallee ati irratti hin qabduu jee dirqisiisuudhaaf nama didee amantirraa garagale azaaba guddaa taheen isa azzabaa jee duuba guyyaanin eeggadha ati moo maa aleyka illa albalaag ati wanni sirra jiru ittuma geeysuudha jee gizee garii aayaata garii yoggaa qara'an abdillee nama kutachiisaa beeki ani immoo abdii isinirraan kutadhu haala tokko tokko ka namoonni tokko tokko dogoggoraan dalaguu jecha Gurbaan tokko yooauu intalti takka yooauu tuutti muraasni takka dogoggora isiin beekkan tahee wallaalan tahus isaan dalaganii jecha hawaasa keenyarraa garri itti muramnulleen hin jiru, akka itti dhiifnulleen hin jiru. Hormaata hedduu keessa kabeellaa fi baajiin ni dhufa. Hormaata hedduu ilma namaa keessa garaan haadhaa saara buqqeeti akki jedhan dubartiin dubri shiftaa taatee aadaa ummata ufii cabsitee amantii Rabbii ufii cabsitee aadaa fi amantii ummata islaama duniyaa gubbaa jiru warra safuu qabuu hunda cabsitee faranjii gurraattii intalti taate akka jirtuttin beeka akkasittin amanallee nin argallee nin beekallee. Faranjii gurraattii. Akka gurbaan tokko ka daangaa dabree safuu ummata ufii cabsee aadaa irratti guddate cabsee shari'aa diin islaamummaa abbaan isaa irratti isa hore cabsee aadaa ummata islaamaa hunda cabsee faranjii gurraacha tahe. Nin beekaan duuba. Miskiina wallaahi. Faranjii gurraacha. Li'annahu faranjiin aadaan beeytu, amantiin beeytu, safuu fi jinnii wanni ja'an hin jiru wali gadhiifamaadha hawaasni sun. Hinaaffaas hin qabu hawaasni foon booyyee kanaatu hinaaffaa namarraa fuudhallee jedhan hoggaa haasawanii. Jarri hinaaffaa hin qabu. Jaartiin isaa nama tokko harka qabattee yoo deemtes jaartii isaa nama tokko wajji yoo isaanii tattaa'ullee itti dhufe okkee jeetuma biraa gabbaya fixadhaa koottaa jee haajaa fixadhaa jee yoo jaartiin isaa mee xiqqoo nama kanan dubbisaa dhiifama jettes okkee jeet irraa achi siqa. Intalti isaa nama wajji deemuun isan hinaafsisu. Jaartiin isaa nama biroo wajji jiraachuun akkuma feete wajji tahuun waan gaa mul'atu kanan baana. Keessallee dhibbaa dhibbatti seenuun fedhu. Jaartiin isaa, intalti isaa, haati isaa, obboleettiin isaa yoo fedhellee akkoon isaa akkoon isallee yoo akka san taate akka nu biratti hin taane san taate inni irra hin kaane namtichi kun onnee wanni jedhan keessa du'e hinaaffaa wanni jedhan keessa du'e duuba. Namni tokko yoo nurraa akkanan taha jee faranjii gurraacha jechuun ma'anan kana intalti akkas faranjii gurraattiin taha yoo jette dildila kana hunda cabsitee wanni goonu hin jiru aanan jige hanga hafe irraa dhaqqabatan jedhanii dubruma irraa hafe qabannee san rifeensa irraa buqqifnee akka horii hoggoo gurguruu magaalaa geessan rifeensa irraa buqqisanii horii manatti hafe irra kaayanii beeki ummanni maaliif akkas godhan illee ilaalin jiini. Rifeensa irraa buqqifnee rabbitti eegganna guyyaa tokko rabbi numa bayyanachiisa jennee abdiin kutannu. Hanga namni sun duniyaa irraa deemutti abdiin kutannu laa taqnaxuu min rahmatillah abdii itti eegganna guyyaa tokko bayyanattee karaa ufii deebi'uun ooltu jennee kajeellatu. Dubba saa ibidda dhale jagaa mata dureen arraa qacelloon naa qabadhu duba. Dubbannaan bubbee taane cal'ifnaan buqqee taane jedhu. Yoo cal'ifnes namuu hin beekne tokko taana. Yoo dubbannes maaltu isaan naqee numa jedhan namuu yeroo fi qaba namuu yeroo isaa akka itti dabarsu abbaa beeka maaltu shu'uuna namaa keessa sheekotii tana galchee akka namni jirullee numan beekaa beekaa waa sheeka gowwallee mii beekaa waan si ajaa'ibsiisu irraa. Nama gowwallee mi nama haala yeroon keessa jirtullee nama hin beeknellee miti nin beeka namni akkana jiru akka jiru hin beeka ol baasullee dadhabu gizee bakka kana waa akkana jajja'an aboo maaltu waan akkanaa keessa isaan naqee kuni namuu akka ofii fedhetti jiraata jechuun ni mala duuba ni mala akkas jechuun irra hedduun ammoo sirritti hin jirtu dhiisii dhugaa keetii jechuullee ni malatu. Kanaaf hinaaffaa bifa lamatti ilaalla. Hinaaffaa maraattuu jedhaniini. Bargaa kana hawaasuma keenya kan muslimaa kanaaf hin haasawa malee nama kashlabbeef hin haasawu beek. Yoo warra reefu faranjii sanii fiimi kan hin haasawu. Hinaaffaa bakka lama laalan tan kan hinaaffaa maraattuu jedhaniini. Hinaaffaa maraattuun hinaaffaa sababaa hin qabne qacelloon na dhaggeeffadhu. Qacelloon na dhaggeeffadhu. Rubbamaa nama waan kana sii himu dhabullee ni mala duuba. Waan kana nama sii himullee dhabuun ni mala. Wama ati itti jirtu kanaa'uu nama beeku dhabuutu mala duuba. Hinaaffaa maraattuun ta akkami? Qajeeloo na dhaggeeffadhu haati manaatis. Jaarsinis na dhaggeeffadhu jaartinis qaceelloo dhaggeeffadhu. Waan inni amma siin jiru kana. Hinaaffaa maraattuu jedhaniin. Hinaaffaa maraattuun hinaaffaa sababaa hin qabne. Sababaa tokko malee jaartiin jaarsa irratti hinaaftu. Akkanuma xamaddee qabde. Tilifoona isaa ni shakkiti. Haasawa isaa ni shakkiti. Bobbaa isaa ni shakkiti. Gala isaa ni shakkiti. Yoo inni quufe je'ellee ni shakkiti. Eessa nyaatee dhufee? Hinaaffaa maraattuu jedhaniini. Nama jala gootee eeydi halkanii guyyaa eeydi xamaddee qabdi duuba. Hinaaffaan tun immoo sababaa hin qabdu. Sababaa tokko malee akkanumatti maraatte intalti tun jechuu. Tun hinaaffaa maraattuu jedhaniin. Yoo waa'u gurbaan tokko akkanuma intala jaartii shakka. Jaartiidha nuti karratti haasootu jiru. Namni nama, nama olii gad deemu irratti hin hinaafu namni kolkoloo. Jaarsi tokko akkanuma ka'ee jaartii shakka. Yoo isiin gabbaates ni laala. Akka nama imala deemee fakkaateet imala deeme jeeni dhokatee gara manaa dhufee laala. Zamana dur baadiyyaa jirru nama jaartii shakkuu jira jan hogga isiin qoraan barbaada haada yoo funyoo fudhattee qoraan barbaada deemte inni duukaa deema. Dhokatee duukaa deema. Hogga isiin bishaan waraabuu gama lagaa deemtu dhokatee deema. Eenyu karaa kanatti isii dubbisaa maal agarti jechuudha eega. Nama dalagaa dhabee sababaa sanii akka itti ooyiruu qotu dhabee jira hinaaffaa akkanarraa ka'ee. Kuni hinaaffaa maraattuu jedhaniini tun shari'atti illee barbaachisaadhaa miti. Nillee hin barbaachiftu tun duuba. Tuni maraatuudha malee hinaaffallee mi hinaaffaa maraattuu jedhaniini. Baay'ee jirti gaamma zamana kana sii beeki. Jaarsa jaartiin akkana waliin jiran lakkoofsan qabanii beeki. Rabbiin isin haa gargaaru. Rabbiin aqlii isinitti haa deebisu duuba. Hinaaffaa sababaan qabne jechuudha. Sababaan takka ta namticha kanarra mul'atte hin jirtu ta inni itti shakkamu. Sababaan takka ta intala tanarra mul'atte hin jirtu ka isiin itti shakkamtu. Akkanuma xamadanii wal qaban malee. Tun hinaaffaa maraattu shari'alleen hin deeggartu aadaa namattillee waan fokkatu haala manguddolleen akka itti araarsitu dhabdee guyyuu cinqamti hinaaffaan araarsan taatu. Tuni tana. Hinaaffaa nagayaatu jira. Hinaaffaa namni sababaa wahiitiif jaartii ofirratti hinaafu. Sababaa wahii arge. Yoo isii nama wajjin haasoytu arga, yoo isii nama wajjin deem wama tokko sababaa mikinaata wayii tokko. Waan hin fakkaanne tokko hojjete jaarsa ofii agarte haa bakka malee dubarran wajji taa'ee buna dhugu waan biroollee itti fagaannee hin jennu buna dhugu hauma jennu mee laaffifnee afaan bareedaa kanaan isaa buna dhugu agarti yoo isaa waa dadawwalu agarti yoo nama dawwalee isa gaafatu zamana kana gaafitinaadha. Sababaa wahii agartee yoo mobaayila isarratti waa agartee risaalaa wahii agartee sababaa kanarraa shakkite jechuudha. Tun sababaa qabdi amma shakkiin tun jechuudha. Shakkii sababaa qabdu shakkii hinaaffaa namni wahirra dhaabbatee jaartii ofirratti hinaafu yoo intala ofii yoo obboleettii ofii intala isaa akka malee tataatu arge waan malee irraa arge waan hedduu nama hin gammachiifne jechuudha. Wama nama hin gammachiifne takka irraa argee hinaafe intala tana sirreessuudhaaf tattaaffii godha hinaafee jechuudha. Obboleettii isarratti hinaafe jaartii irratti hinaafe. Kuni hinaaffaa shari'aa keessatti barbaachisaati duuba. Nuti obboleessoo hawaasa qabna. Namni ilmoo dubra isaa akka malee ta'uu hin fedhu. Jaartii ofii akka malee ta'uu hin fedhu. Obboleettii ofillee akka ta'u malee le'annoo wanni kun maqaa isa balleessa hawaasa keessatti maqaa isa tuqa duuba. Maqaa eeggata namni. Mataan maqaan badurra mataan baduu wayyaa jedhan. Gaarii beeki. Hedduu nu eege wanni sunii beeki. Kanaaf ilmoo ofii tanarratti hinaafa ni eega. Kuni daangaa dabree hizaabarra miciyyoo tana dhiibbaa irratti godhee akka isiin bakkuma cabxee nu hayaaftu anaa humaan balleessin abbaan kiyya na shakkaa jettee gara malee akka isiin hin deemne suuta gorfachuu qaba. Jaartii isaatis maal na eegaa oolta guyyuu waan kana yoon hin dhugaa siin goone akkan jenneen jaartiin tun ee miskiina wallaah maal fidda dhugan sii godha akka isiin gamanan deemne yoo jaarsi kun maal guyyuu na eegaa ooltaan tilifoona kiyya keessa eeyda maarroo kiyya eeyda wallaahi waan kanaan dhugan sii godhaa beeki akkan jenne dhiibbaa hamtuu odoo walirratti hin goone bakka tana wal'aanuu barbaachisa waan irraa hinaafan san akka wal'aanan intala ta'us gorfatanii jaartii ta'us gorfatanii obbeetii ta'us gorfatanii jaarsa ufii ta'us suuta gorfattee jaarsiin akka bakki tun sirrooytu taasisanii hinaaffaan tun barbaachiftuudha tun. Tana dhabnaan dayyuusa jedhaniin namni duuba. Tana dhabnaan khalaas zeeroo jechuudha duuba. Namtichi tokko Nabi Muhammadin dhufee sallallahu alaihi wasallama yaa ergamaa Rabbii inna imra'atii laa taruddu yada laamisin. Allah ee miskiina wallah. Ee miskiina wallah. Yaa ergamaa Rabbii jaartiin tiyya harka nama isii tuqee hin deebiftuu je. Mee hadiisa kana qaccelloo naa dhaggeeffadhu maal jedhaniin ijoollota kiyya. Warri yuutuubii yuutuubar yoo oktoobar Waan feetee hojii yoo feete barbar jettus ani maarran kaanne. Mee qaceelloo dhaggeeffadhu hadiisa kana. Miskiina walla. Dubra kiyya qaceelloodhaa dhaggeeffadhu, ani gatii naan kafaltu. Ammoo wallaahi wabillaahi ati akka intalti namaa tahuu tahuu silaa qabdurraa baatee taatee argamuu an akka nama tokkotti sumaaf hirrifadha. Sumaatu nan beeyne malee an suma duubaa si rifadha duuba. Akka malee ta'ee dubartiin dubri tokko akka malee ta'ee argamuu, dubri tokko akka sooftii ta'ee namni hundi harkatti rigatu, akka maharrabii ta'ee huccuu mana nyaataa hularra fannisan takka ta namni harkatti rigatee bira dabru dubri tahuu an akka nama tokkotti hin qeebaluu beeki. Sumaaf qalbiin na cabxii beeki, akka gaariitti qalbiin sii na cabxi duba. Laakiin maaliin godhaan? Waan hin godhuu danda'u hin qabu duba. Akkasumatti yaada malee, akkanumatti hin guunguma malee, akkanumatti alaal ala malee waan hin godhuu danda'u hin qabu duba. Ammoo waan hangas qalbii na cabsu. Intala tiyya takkas taatu waan inni hin feeneef, intalti ummataa hundi intala tiyya waan taateef, namni intala ofii qofaaf rifata. Anta namaa tun hundi qalbii na cabsaa oolti duba. Li'annahu abbaa nama hundaati. Hadiisa kana dhaggeeffadhu. Qaceelloo dhaggeeffadhu. Jaartiin tiyya harka nama isa isi harka namaan deebiftuu jee bar sahaabiin kun. Harka nama isitti hiixatee hin deebiftu jedhu. Namoonni tuqa maana tuyxan jettu duuba. Xiqqoon hin zigaale malee afaan jecha fokkataa wayina harkaa tayaa jeen sodaadhe malee ni hooyfatti jechuun ni hooyfatti, waa hunda jechas ni hooyfatti, harkallee ni hooyfatti duuba. Miskiina wallaahi. Dhiifama jecha kanaaf. Akkuma godhuun dhabe, li'anna yoo inni akkana hin jenne akka jiruun dhabe, gowwallee ta'uu hin fedhu. Ni hooyfatti. Namni tuqe hunda lash jetti harka tuq. Intala tanaan jaartii kanaatiin qabaa, malli kiyya maalii je'een nabi gaafate sallallahu alaihi wasallam. Hiiki je'een nabiin sallallahu alaihi wasallam. Jaartiin namni hundi harkarra kaa'atu. Ta namni hundi tuqu. Ta namni hundi dhungatu. Ta namni hundi ee miskiina wallah. Tana firraa hiikii je'een nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, miciyyoo tana niin jaaladha. Ee miskiina, jaalalti fala gooytaati. Abaluu tana na jaalatti jedhan namtichi. Maqallee dha'uun jibbe, biyya sanin beekaa, namticha sanis nin beekaa. Intala akkas jedhanii sanillee hin beekaa. Ee miskiina wallah. Yoo nama maqaa fi naannoo hime nama beeku jira as keessaa. Akkas ta'uun fedhu. Qissaa kana nuu himan namni gaaf tokko duuba. Gurbaan tokko nama bareedaa nin beeka, maqaa isaas nin beeka, dargaggeessa nu bira taa'ee ilmii dhaggeeffata. Intala takkaa jira ganda keessa izaa barra gurraatti Afrikaa kanarraa nama gurraacha fakkaattu. Dardarri bira daddabreetu akkanumatti ganda keessa jirti. Kana gurbaan dardaraa bareedaan kun guyyaa tokko, yaa dhiiroo, jaalalti tun falagooytaati. Qalbiin abaluu tana na kajeeltii jedhan namittii san. Maqaa isiitis nin beeka, kan namtichaas nin beeka. Namni guddaan waa satiri godha. Jaalalti tun falagooytaati. Abaluu tana qalbiin na kajeeltii jedhan intala san ta namni bira dabre san, ta baaburri dhiisee bira dabre san. Jaalalti tun falagooytaati. Namni akhi akhi ee miskiina wallah. Qalbii darre namni gariini. Yaa ergamaa Rabbi, yoonin hiike miciyyoo tana nin jaaladha, qalbiitu jala na deeman uf sodaadha jee duuba. Hayaga akkuma Rabbi si gooyse godhi jedhanii dhiisan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Dubartii Islaamaa harka nama hundaa harki si tuquun shari'atti isaaf hayyamamu. Namni ati harka keetiin isa tuquun shari'atti sii hayyamamu jaarsa keeti darajaa duratti. Harkumaanuu si tuquu kanan baanaa baraan waan biroo ta amma waan birootiimi, harkuma kanaan tuquu kana. Harka fuudhullee ta'e harkumaan tuquun kun namni sii hayyamamu darajaa duratti jaarsa keeti, achi booda abbaa kee, obboleeyyan kee, ilmaan adaadaa taatuuf, ilmaan haboo taatuuf, ilmaan akkoo taatuuf, darajaa kanaan akkanumatti gad namni ati tuqullee dandeessu odoo hijaaba hin qabne isaanii wajji wal arguu dandeessu, isaanii wajji taa'uu dandeessu, namoota Rabbiin lakkaawe kana duuba. Nama biroo akka shari'aa Islaamatti abbuma fedhe harkalleen si tuquu hin danda'u. Ijalleen ija guuttatee si laaluu hin danda'u. Wanni biroo ulfaattuu dha'uu beeki ka kanaa achi jiru. Hawaasa jaartii walii kabaju keessatti guddanne. Odo deemtan odo deemtan kabajaa nurraa fuutan duuba. Hawaasa jaartii ufiitiimi jaartii saahiba isaatuu kabaju. Ka jaartii saahiba isaa qalbii isattillee wallaahi garaa isaa keessattillee akka silaa namni hogga dubartii arge tahullee hin taane akka obboleettitti ilaalu yoo akka firatti ilaalu kabajaa kennuuf ija guuttatee hin laalle. Hawaasa san keessatti guddannee hawaasa intala namaa harumatti dhungatutti dhufne deebinee duuba. Jaartii namaa dhungatu abbaa fuula duratti sanitti dhufne odoo yaanuu duuba. Hawaasa kabajaa sanii guddanne duuba. Akkasi dubartiin kabajaa nu biratti qabdu. Biyya teenya namni dulloota amata 40 olii aayyo guddoota jedhan. Yoo'aa'u akkoota jedhan. Akkoo tana harka ziyaara namni karaa biyya teenyaa kanatti hogga laalle. Akkoo gurguddoo tana ta duruu aduun isiidhaa zawaalte. Aduun isii seenuudhaa gaararra gatteessi. Akkoo san namni hoggatti dhufe harka fuudha. Gude an harka na fuudhi an ajnabiyyii miti ani gudeeteeti. Nuun jette jee biyya fadisitti sheeyni keenya shee Adam caffee rabbi rahmata isaa haa godhu. Bakka manaa hogga nuti dhufnee sossodaanne gude ani gudeeteessani. Ani aznabii miti aznabii ee miskiina wallahi ee ayyo guddoo tiyya wallahi yaa ayyo guddoo rabbi si haa jiraachisu wallahi. Awo maal dawwala hoo. Ani aznabii miti. Aznabaa aznabiin haawafa zeynabafa jette je aznabiin. Dullattii ijaa beeki biyya fedhitti hogga sheeyni kee jechi qaro aznabii jettee bar. Ani aznabii miti ani gudeeteessan. Koottaa seenaa taa'aa nyaadhaa dhugaa abbaa. Aznabiin haawafa zeynabafa jette jee duuba. Akkam beekti ayyo guddooti. Namni harka namatti hin laatu, harka dubartiitti hin laatu namni du'a. Dubartii harkatti hin laatan, harkalleen hin tuttuqan dubartii. Kana hinaaffaan akkanaa nama keessaa dhabamuun bareedaadhaami. Maaliifin isiniin ja'an amiin maal jeenaan jee duuba. Wanni amma yeroo garii nuti hojjannu kun bultii diiguudhaaf bu'ura duraatii beeki. Jaarsa tokko intalti takka jaartuma isaa duratti yoo akka hin fakkaanne wajji tattaate akka guddaadhaamii beeki akkuma tokko akshina wayii jaartii is as teessu yoo mucaa nama tokko dubri akkas godhe Hamma fedhe jarri kun saahiba haa ta'u miciyyoo san jaartii isaa san wahiitu irra katabama qalbi irratti. Katabamee taa'a bakka qabatee jechuudha. Guyyaa rakkoo wahii argamte sababaa bultii diiguu ta'e wanni sun. Ati nama wajji akka feete godhatta bakkan an jirutti inumaa nama wajji maarroo taata biyya abbaa feetee jiraadhu. Jechan an siin jiru kana qaceelloo dhaggeeffadhu. Biyya faranjii mi biyya samillee jiraadhu yoo feete baabaa kiyya. Bakka feete jiraadhu na dhaggeeffadhu qaceellotti. Yoo ol fagaattee deemte ati wanni namticha kana gootulleen hin jiru bultuma diiyda. Bultiin diigamnaan atis kasaarte isaa sirra wayya siitu irra kasaaraa beek. Bultiin ammoo gama lachuufuu dirqama. Bultii diiguun barbaachisaadhaame. Jaarsi intalti takkas jaarsa ufii fuula duratti gizuma taph akka taphaa fakkaatu kanallee uf eeggannaan jiraachuu qaba. Jaarsa kee fuula duratti nama biroo tokko wajji oduma jaarsi keetuu as jiru nam sadii afurii bakka kana jira haa jennu akki ati nama kana wajjiin godhattu akki ati dhawataa jirtu haasawaan harkaan ijaan akka nama namticha kana ija keessa kaayatee hogga fakkeessite jaarsa kan kee yoo sabbare malee wahiitu qalbirra katabamaa beek. Mee dargaggeessi sobdu sun mee as bahi wayiin si himaa dhaggeeffadhu qajeellotti. Amma ati dhuguma rabbitti waan an ji'u kun jaartin tee fuula kee duratti akka malee yoo taate Zaahira kanallee ilkee yoo numa seeyte jetteetuma fafakkeessite. Garaa kan keetirra waa sin jiru amma ni kakatta ammaati. Ni kakatta. Wanni har'a ati dhoysitee jettee ilkeen seeyte kun guyyaa tokko mul'atuuf taatu. Guyyaa tokko sababaa bultii diiguu taatu. Jaartii walii kabajaa, wal duratti jaartii walii akka malee hin godhina. Assalaamu alaikum, akkam bultan, nagayaa, fayyaadha, hammanumaan nama jidduu jira. Harka laatinaa namatti kolkoloo, harka adabatti godhaa. Harka adabatti godhaa, qalbis adabatti godhaa, jaartii nama keessanii kabajaa. Kabajaa kennaaf, ulfina kennaaf. Harka lallaatinaa, ijan babaasinaa, qalbiin hirinaa, kolkoloo. Qalbiin hirin, harka lallaatiin, ijan babaasin. Mana obboleessaa hoggaa jirtu. Ragaa ji'i taa'i, kabajaa kenni, ulfina, ulfina kenniif mana kanaaf. Ta biroo ni sodaadhee beekan. Jaartii namaa odoo inni laalee arguu harkarra kaayatanii ufi qabanii akka dhiirti ufii amma morma walirra kaayattu kana godhuun yoo wallaahi je'ulleen sodaadha. Waa garii darajaa kana gahuun bareedaadhaa miti siin jee. Qalbii jaarsarra waa kataba, qalbii jaartirra waa kataba. Guyyaa tokko sababaa jarri sun wal dhabuu taha wanni kun duuba. Sababaa san taha. Hawaasummaa hoggaa eeynu waan akkanaa haa ofirraa eeynu. Waan akkanaa haa ofirraa eeynu. Namtichi kun dhugaa keessummaa zigaalee namoota saahibban isaa kana zigaalee hogga isaan jaartii isaa miilarra kaatanii ta'a. Yoo fedhan ammoo asuma itti maxxananii buna dhugan. Yoo fedhan ammoo harkarra babaasan. Namtichi kun zigaaleetuma use malee wallaahi rabbitti sii kakadha. Zigaalee use malee qalbii isaa keessa wayii jira. Samiyyoon tun maa jalaachinsii ejuus. Mikinaata barbaadee achii kaasuu barbaada. Mee ka'ii waan ofii difaa jee. Ee miskiina wallah. Ee miskiina wallah. Ee miskiina wallah. Ka'ii waan ofii difaa jee achii kaasuu fedha. Ka'ii dhiira biraa jechuun itti ulfaate. Ee miskiina wallah. Dhiira jidduun taa'in jechuun itti ulfaate. Mala godhee malaan achii kaasuu fedha duuba. Qalbii isaa gubbaa wayii jira jechuun rakkoo jira qalbiirra duuba. Akkasitti haa wal eeynu, haa waliif eeynu, haa wal beeynu, haa walii beeynu, haa walii beeynu. Jaarsaa jaartiin walii beekaa hadaraa. Qaceellotti haa walii beeynu duuba. Mee qissa hadiisan tokko naga lamaa sadii gurra isin buusa duuba. Ani nama komachuufi mi kan hin deemu. Yoo rakkoo wayii ta argamte xiyyeeffadheetii mi. Ani isin hin gorsuu deemaan duuba. Haaluma hawaasarraa waan tokko tokko hoggaa argan isin gorsuu barbaada. Malee waan itti xiyyeeffatanii miti, waan itti xiyyeeffadhu hin qabu. Amriin teenya hundi akka rabbiin beeku jirti. Waan takkaa lama keessaa itti xiyyeeffatan hin qabdu. Nama amriin isaa wal qixxaateefu takkaa lama argee irratti lola malee maaltu wal nuu qixxaate nuti? Maaltu wal nuu qixxaate? Mee jaarsaa namni haqa akka walii eeguu qabu. Obboleeyyan obboleessa ofii eeguu akka qaban. Miira isaa eeguu akka qaban. Jaartiin miira jaarsa ofii eeguu akka qabdu. Jaarsi miira jaartii ofii eeguu akka qabu hadiisa wahii isinirra qara. Imaamu Muslimii odeesse. Hadiisa Ubaadaa ibnu Saamit jedhaniini Sa'ad ibnu Ubaadaa jedhaniini dhiifama. Sa'ad ibnu Ubaadaa jedhanii sahaabiin kuni abbaa gadaa Ansaaraati duuba. Jaarsa guddaa biyyaati. Abbaa gadaa Ansaaraati duuba. Nama kanaatu guyyaa tokko nabi dhufee sallallahu alaihi wasallam qajeeloo na dhaggeeffadhu. Hin mufatin. Hin qalbiin caphin, hin mufatin. Dhiiroo sheeyni irra maaliif deema afaan jiin waa takka wanni hin deemuuf hin jirtu. Suma yaadachiisuu deema ani waan deemuuf hin qabu. Suma yaadachiisuu deema malee waan tokkollee hin qabu baabaa. Yaa ergamaa rabbii jeeni. Maaltu jira shari'aa keessatti namni akkanumatti jaartiin jaarsa badiidhaan shakkuun yoo jaarsi kiyya kun waan akkanaa hojjete egaa waan amma maqaa dha'uu sodaadhe san ni beeytanii jaarsi kiyya kun zina dalage jettee jaartiin maqaa dha'uun jaarsi immoo jaartiin tiyya tun akkana dalayde badii kana zinaa dalayde je'ee maqaa dha'uun shari'aa keessatti ulfaataadha beek. Waan kun afaanii si baanaan ragaa itti fiduu qabda. Nama 4 nama 4 kaa ragaan isilleen hamaadha akkan itti himullee hin beeku. Mana tokko keessatti wajji agarre. Yoo'aawu isaanii karaa deemuu wajji agarre. Yoo'aawu isaanii wajji ciciisuu agarre. Yoo'aawu isaanii wal kotaasisu agarre. Yoo jettellee ragaa akkanaa sirraa hin fuudhan. Ragaan isaa hedduu hamaadha. Akka akkan jee hiikuun na dhibee duuba. Dhiiroo akkamuma jee hiikaa yaa dhiiroo. Ee miskiina wallaa. Ragaan isaa hedduu ulfaataadha. Mee namni garaa jabaatu naa katabi asirratti ati katabi gara jabeessi ni jiraami.